Waraanni sababa malee baha giddu galeessaatti dhalate guutuu addunyaa diinagdeen akka raafamtu sababa ijoo ta'eera. Guyyoottan kurnan itti aanu waraanichi itti fuufataanaan addunyaan rakkoo hamtuu sirnoota mootummaa irratti duula banuu danda'u ni uuma jedhamee eegama. Keessumaa ardii Awurooppaa fi biyyoota baha giddu galeessaa keessa sochiin mootummaa biyya bulchuun mormamuu saaqamuu mala. Kun immoo sababa qaala'insa boba'aa irraa kan dhufuu fi nagaa dhabuu hawaasa Arabootaa irraa madduu mala. Ameerikaa keessatti immoo qoodamiinsa siyaasaa hamaa ni Inumaayyuu waggoota booda qoodamiinsa aangawoota paartilee lamaan gidduutti uumamu Ameerikaa gara waraana walitti galchuu akka malus raagameera. Afrikaa fi biyyoota Laatiin Ameerikaa irratti immoo hanqina nyaataa, boba'aa fi tajaajiloota geejjibaa dhaqqabsiisuun hawaasatti jireenya akka qaala'u godha. Dhumarratti waraanichi sadarkaa dhaabuun hin danda'amne irra gahee gara waraana niikuleeraatti ce'uu mala carraan jedhus hayyootaan tilmaama argateera. Balaa kana hunda jalaa ba'uuf biyyoonni waraana eegalan lama injifannoo labsachuun waraana keessaa ba'uu qofatu addunyaa fi isaanis kufaatii irraa oolchuu danda'a jedha barruun kuni. Sababa waraana baha giddu galeessaatiin hanqinni misaa'ilaa nu mudachuuf deema jedhe Zelenskiin sababa baha giddu galeessaatti gaggeeffamaa jiruun biyyi isaanii Raashiyaa loluu itti fufuuf hanqinni misaa'ilaa akka isaan mudatu beeksise. Gaafiif deebii addatti BBC waliin godheen pirezidaantiin Raashiyaa Vladimir Putin waraanni US Israa'eliif waraana akka dheeratu barbaada jedhe. Sababni immoo meeshaaleen waraanaa US Kiev argachaa turte gara waraana Iraanittis sababa naanna'uuf ta'uu hime. Dabalataan pirezidaantiin US Donald Trump waraana Raashiyaa fi Ukraine gidduutti gaggeeffamaa jiruun eenyuunuu deeggaruu akka hin barbaanne dubbatani. Trump Putin aarsuu akka hin barbaannes eeraniiru. Zelenskiin dhiibbaa waraanni baha giddugalaa isaan irraa gahu akka hin jaalanne beeksiseera. Waraanichi Putiniin akka itti fayyade keessaa tokko gatiin boba'aa dabaluudha jedhe. Gatiin boba'aa dabaluun oomisha meeshaalee waraanaa ni xiqqeessa, sun ammoo hamma misaa'ilaa nu barbaachisu nu dhabsiisuu danda'a jechuudhaan dubbate.